Duniyaa xiqqishoo waa arkatte gammadde, akka namni sii malee uumaa hin jirreet gammaddee if jalaan garzanu. Izaa ahfaqtu, guyyaa waa dhabde gadditee bakka ati seente heddummeeffate, dalagaa hedduu anummaa naa qabaadhu jettee bololli kun si shaakale. Maqaabir hanga fuudhanii qabrii isin naqanitti duniyaadhaan shaakalamuurraa deebi'uu. Takhrij al-arda walan tabluga al-jibaal, nama waan taate hin beeki. Ati boonaa ooltus dachii tana aangoon ta'e gal jibaala xuula. Namarraa dhadheerattee bobaa bantee deemaa ooltus bar dheerinaan gabaabaa kanaa samii tuquu hin dandeessu. Wayaa Abdallahi, laa taqtarib bizinaa, yaa gabricha Rabbi, sagaggaalummaa qarqara. Yaa Abdallahi, laa tashrab, yaa gabricha Rabbi, Rabbi sodaadhu, waan nama sakraansaa, waan nama macheessaa dhuguurraa. Illaaha, yaa Abdallah, yaa gabricha Rabbi, Rabbii kan kee sodaadhu. Haraam keessa osoo ooltu, haraam osoo dubbattu, osoo herreggii hamtuu yaaddu, hallayyaan qabriidhaa siin hin citin, obboleessa kiyya ka Islaama. Nama kijibaa yeroo hunda haasawni isaa kijiba keessa jechuudhaan katabame, am anta min as-saadiqiin? Nama Rabbi biratti abalu jecha isaa keessa dhugaa maleen dubbatu jedhanii maqaan kee samii keessa katabamee jira. Akhii fillah wa ukhti muslima, obboleettii tiyyata Islaama, hal anti muxiicatun lillah? Ati nama qaalii Rabbii godhuu keessatti maqaan isaa katabame moo warra heera Rabbii cabsuu keessatti maqaan isaa katabamee jiru amma osoo duniyaa keessa jiru? يقول رب العزة والجلال: الخبيثات للخبيثين، الطيبات للطيبين، والطيبون للطيبات، جئ ربي قرآن كيس دبتي. Warri gaggaariin, gurbaan gaariin, intalti gaariin akkasuma, warri dhugaa dubbatu, intalti dhugaa dubbattuu fi gurbaan dhugaa dubbatu jeet aayaa Quraanaa keessatti oofee, warra dhugaa dubbatu san Rabbiin أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما, dilii isaaniif araaramuu fi jannata guddaa isaaniif kennu baallama isaaniif galee jira. وأين أنت غدا أخي في الله؟ Boru hoo eessa deemuu deemta? Garam deemuu deemta? Imalli kee gara kamii ija? أنت الآن في بيت فسيح, arra mana bal'aa keessa jirta. Duniyaa yoggaa ichi ilaaltee samileen sii dheertuudhaa keessa jirta. وغدا في قبر ضيق وحيش, boru qabrii rakkoo dhiphuu mana umnaa keessa akka galuu teessu quba qabaadhu. أنت الآن فوق الأرض, arra dachii tana gubbaa deemta, nam tokko si gaafatu hin jiru, itti gaafatamummaa mataa keetii sii qaba. وغدا تكون تحت التراب, boru biyyee jala suma kanaa deebi'uu ta'e haa quba qabaadhu. أنت الآن في منظر جميل, ati arra yoggaa si laalan, yaa obboleessa koo, obboleettii tiyya, nama yoggaa isa laalanii lafan laalle bareedaa ajaa'ibaati. وغدا تسيل الأحداق على وجبات, boru raammoon funyaan kee keessa, ija tee keessa, gurra kee keessa dura osoo hoggaa duutee guyya 3 osoo hin bulle si keessaa burquu ta'e si quba qabaadhu. Isiin tun imala fuula kee dura jiru. غدا تنفتح في القبر ثم تنفجر, boruma afuufamtee, boqoytee, dhiphattee qabrii keessa dhoowuudhaa jiraat. ويبدأ الدود, raammoon qaama kee hunda keessa utaaltee akkamma waan ati funyaan qabattee bira kuttu, baktii bira kuttuut, qabrii keessatti akkasi tortortee tortoruu jiraat. غدا ترفع اليدان وتبيس القدمان, harki kee lamaan kokottaawee kan namni gamaa gamana qabee gara si galchu, ka hoggaa gamana si qabanii laqa jechuu teessu, boru hireen akkasii si mudachuu teessu. غدا تنزل من العليا قصرك إلى ضيق قبرك, fooqii tee mana bareedaa keetirraa, dukkaana kee kanarra isaa jecha keessaan baane kanarra fuudhanii gara qabrii tee rakkoodhaa si gabbuusuu ta'an. ومن طول أملك إلى انقضاء أجلك, hamilee dheertuu har'a ati qabdu tanarra umriin tee qat sa'aan dhaabbatti dalaguu diddee ichi guyyaan kee dhumuu ta'a. ومن التفكير في الناس إلى تفكير في نفسك, amma nama malee, ilaalcha namaa dha'uu malee, namatti herreggii baduu malee, abaluu hamaadhaa malee waan biraa takka illee wayii quba qabda. Boru eessaayin akkana tahe, anumaa balleeyse. Lubbuu tee qofatti boru gareef deebi'uu teessa. Waragma zaalika, waa dilli kun si afachuu wajjiin, obboleessa kiyya, falaa maa tazaalu mashghuulan bidduniyaa. Duniyaa tanaan shaakalamtee heewasamurraati waan deemtu. Ani xaa'ati, ibaadaa Rabbii godhuurraa, ibaadaan gara boodaa waan yeroo eega hojii tee fixxeetti dhuftu godhuurraa ati waan deemtu. Wabilmaali anil istiqaama, dalagaa teetiif jecha ibaadaarra sabachuurraa hin deemtu. Wabilhawaa ani iltizaam, akkuma fadhiin tee jettu qofa jala deemtu. Haqa qabattee haqa jala deemuurra qilleensa gamaa gamanaa si dha'u hunda jala bololuurraa hin deemtu kanumaa wajjin. وبتنميق الظاهر عن إصلاح الباطن، ilaalcha fuulaa kana nama laaltee keessa kee tolchuurra fuula namaa laaltee fuularraa nama qara'uurraa waan deemtu. الميل إلى الدنيا طبيعة فيك يا أخي الإسلام وأختي المسلمة. دنيا جالتشون أكأت الرؤوم ممتتهيجرة هقا سلالا نما دنيا قففت duniyaan isaa isaa tollaan aakhiraan tiyya maali jechuu nama laalle tahurraa deemuu didde. Laa tucaddilu illaa biddawaabiti shari walaa tubaddilu illaa biawaamiri rabbi. Qaalii shari'aa islaamaatiif goggodhachuu diddee ajaja rabbiitiif xiqqollee nama harka kannu tahuu diduurraa waan deemtu ati. Fallaahu yunaadiika akhii fil islaam. Bar rabbiin si lallabu jira, obboleessa kiyya. Obboleettii tiyya ta Islaamaa, alhaakumu takaasuru hattaa zurtumul maqaabir. Lakkisaa isin shaakalti. Anumaa heddummeeffate. Dalagaa hedduu anummaa naa qabaadhu. Jettee bololli kun si shaakalee jira. Hattaa zurtumul maqaabir, hanga fuudhanii qabrii isin naqanitti. Duniyaadhaan shaakalamuurraa deebi'uu diddan jaa. Kallaa, lakkisaa yaa ilmaan Aadam. Lakkisaa, duniyaa tanaan hin shaakalaminaa. Sawfa ta'lamuuna, gana beekuu teeysan. Waan isin shaakale tana ganaadha beekuu teeysan. Thumma kallaa sawfa ta'lamuun itti deddeebi'ee lakkisaa yaa ilmaan namaa, duniyaa tanaan hin shaakalamina. Sheenaa addaa isin qabachuu ta'a. Maa zilta mashkuulan billaa bilmaali yaa akhi. Yaa obboleessa kiyya, qabeenya kee kanaan shaakalamuurraa ati waan deemtu hanga duniyaa irra jirtu. Warrasuulu sallallahu alayhi wa sallam yunaadiik. Ammoo ergaan kee si lallabu jira, quba qabda. Nabi Muhammad si lallaba, yaquulu ya ibna Aadam, ibnu Aadama, maalii maali illaa maa akalta wa hal laka ya ibna Aadam min maalik. Ilmi namaa kun niin dalagadha, qabeenya kiyya jee halkanii guyyaa deemaa oola. Sa yaa ilma Aadam, sa'ati dura qabeenya keetirraa siif ni ta'e illaa maa akalta. Waan nyaattee fixxe malee ni qabdaa qabeenya irraa nama dhaaluu ta'u waan beektu. Fa'afnayta, nyaattee waan fixxe malee, ow labista fa'abnayta, uffata irraayis kan uffattee duruu fixxe malee kan manatti hafe kana nama uffatu hamma sirraa qabu kana sirraa baasanii nama isa fixuu taa'u beeyta. Rasuulli akkana jedha. Ow tasaddaqta fa'amdayt, qabeenya keeti ka ja'amu ka sadaqattee if dura gama akhiraa itti gochiifte. Ka osoo jirtuu kannatte, guddaa kannattee xiqqoo kannattu santu keeti malee kan amma itti goggoydee ibaadaa irraa ha jalatti haftu kun kee kan tahin ni beeyta. Wamaa siwaaka laka wamaa siwaa dhaalika fahuwa dhaahibuun wa taarikuhu linnaas. Wanni kana malee jiru waan dhiiftee namaaf biraa deemuu teessu, obboleessa kiyya. Akkanumaa wajjiin maa zilta mashghuulan bidduniyaa wallaahu yunaadiik. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ati duniyaa tanaan shaakalamuurraa waan deemtu. Rabbiin ammoo sin lallaba. I'lamuu annama alhayaatu duniyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun bil amwaali wal awlaad. Akkana jedhe. I'lamuu, beekaa yaa ilmaan namaa, annama alhayaatu duniyaa, bar jiruun duniyaa tun fakkiin jiruu duniyaadha taphuma akka nama guddaatii fi tapha ijoolleedhaati. Watafaakhurun baynakum, dhaadannuma jidduu teessanitti taate. An nama akkanaati bar, an nama dalagatee jiraatu, an qabeenya kiyyaan nyaadha, ani maarre haadha huwa tafaakhuruma kana duniyaa jechuun beeyta. Nama si jalarra deemee waa barcaa fudhatu tanaan mataa keessa dha'uu kan tanuma isiin waan biraa maal fiddaati. Tanuma qabdaaya. Heddummeeffannuma horii keessatti taate duniyaan. Rabbiin akkana jedha. Ilmaan keessatti ati garee ijaarattee ilmaan keetiin dhaadachuu qofa duniyaan tanuma duuba. Kamasali ghaysin a'jaba al-kuffaara nabaatu. Fakkiin duniyaadha akka rooba kaafirtoota jaalachiisuuti. Roggaa roobi roobe nuu roobe jaaniit roobaaf gammadan. Maazilta mashghuulan biddunyaa, obboleessa kiyya, ati duniyaan shaakalamuudhaa waan deemtu. Walhasan albasrii, imaamu Hasan albasrii, yaquulu, akkana jedha: yu'arrifka haqiiqatahaa, haqiiqaa duniyaadhaa yoo sii galte siif himaa, dhageeffadhu. Fayaquul hiya daarun man saha fiihaa saqima. Duniya jechuun ganda namni isii keessa fayyaa qabu booddee isaa dhukkubaan duniyaa irraatti galu. Quba qabaadhu, fayyaadhaan deemtee gara boodaa dhukkubaan kakutu. Waman amina fiihaa nadima. Namni amma anaan nagaya jira ju, anaa amma jaba ju, booda sheena'uudhaa ka jira. Waman iftaqara fiihaa hazina. Namni nama tuffatee gadi galoon nama lakkaa'u ganda keessa yaadaan du'uu taa'u. Amma booneen nama tuffata, booda hiraarii yeroo waa xiqqoo booda dhiphatee bakka seenu ganda keessa dhabuudhaa taa'u. Waman istaghnaa fiihaa iftutuniya. Duniya jechuun ganda namni yoo isii keessatti duroomees xilaata itti heddummeemu. Yoo duroomees xilaanni sitti heddummaata. Ati waa harkattus halaaluma kee yoo harkatte, ganda siin jaalanne kan namni akkanuma lafaa kee si jibbu, duniyaan ganduma kanaa, quba qabaadhu. Fi halaalihaa hisaab. Halaal dalagattee hurkaan fidde kana qora irraa qoratamuu teessa duniyaa. Wa fi haraamihaa iqaab. Waan haraamirraa walit corte itti qixaaxamuu teessa. Haadhii hiya duniyaa. Duniyaa jechuun wahuma akkanaati. Summa yukhbiruka an il-aakhir, an ahli il-aakhira. Hasanul Basriin xabi'aa warra aakhiraarraa akkana jeem: رحم الله أقواما كانت الدنيا عندهم وديعة. ربي رحمتها godhu jee Imaamu Hasan al-Basriin. Orma tokko warra duniyaan isaan biratti akka amaanaadhaa godhanii, akka waan namni bira kaayateetti amaanaa ofirraa laalan, ka duniyaa ofirraa eegan, ummata san Rabbi rahmata haa godhuuf. فأدوها إلى من اؤتمن عليها. Nama amaanaa isiyaan bira kaaye san guutuudhaan haaqa galchaniif san الله يرحم, Rabbiin nama san rahmata haa godhuuf. ثم راحوا حفافا. Gama akhiraa yoggaa deeman ka qullaa osoonii fi hoggaa gakkutanis duniyaarraa kan gaafataman, harka qullaa ka akhirat deemaniif Rabbi rahmata haa godhu jedhe. ومع ذلك أخي في الله، obboleessa kiyya, ما زلت مشغولا بالأمل. Ati akkasumaa wajjin nama mataa jabaatu, hamilee dheerachuurraa waan deemtu akkanaa wajjin. تفرح إذا حققته وتحزن. Yoggaa duniyaa xiqqisha waa argatte gammadde, akka namni sii malee umaan jirreet gammaddee if jalan gartuu utaaltu. وتحزن إذا أخفقته. Guyyaa waa dhabde gadditee bakka ati seente namni si arku hin jiru. فيناديك أحد السلف قائلا، tokko warra salafaa kiniye: يا ابن آدم، فرحت ببلوغ أملك. Guyyaa waan takka arkatte imalmaana gammadda. وإنما بلغته بانقضاء أجلك. Ni irraanfatte malee ati hoggaasan bar dhuma qaaxaroo teetiin dhiyaachaa jira. Eeyya, hagayaa jirtu tilmaama keetirra geenyaan tana fixxu taanii si dhufa. Ati dhuma umrii teetii si gayaa jira. Obboleessa kiyya ka islaamaa, ما زلت مشغولا بالدنيا والآخرة يناديك. Yaa obboleessa kiyya, ati duniyaa tanaan shaakalamurraa waan deemtu, aakhiraan ammoo si lallabu jirti. Aakhiraan si yaamti, duniyaan si dura ceetu. Aakhiraa duubaa si yaamtu dhiifteet duniyaa si dura ceetu jala ceewu jirta. نسير إلى الآجال في كل لحظة. Libsannaa takka yoggaan maasii gabbaan akka ajala keenyaan walitti dhiyaachuu deemna. وأيامنا تطوى. Guyyaan duniyaa kun nu jalaa maramaa deema, akka ganaa nuti ittiin deebine nu jalaa maramaa deema. ولم أر مثل الموت حقا كأنه. Awwaan akka du'aa waan garre jedhe tadaftee. إذا ما تحطه لحظة. Dingatatti nama dhuftu du'a malee waan garreeya. يا عبد الله، yaa gabricha Rabbi, اتق الله تعالى ولا تأخذ شيئا إلا بحقه. Yaa gabricha Rabbi, Rabbi sodaad, haqa kee malee haqa namaa hin barbaadin. ولا تأخذ شيئا من حق الإنسان. Haqa ilma namaa micciirtee nama harkaan fudhatin, duniyaa irraa deemuudhaa jiraat. يا عبد الله، اتق الله تعالى. Yaa gabricha Rabbii، ويا أمة الله، yaa gabrittii Rabbii، ولا تظلم مسلما. Nama muslimaa duniyaa keessa osoo jirtu hin miidhin. الظلم ظلمات يوم القيامة. Zulmiin, nama miidhuun, duniyaa kee guyyaa qiyaamaa dukkana namattaati jaan Rasulli عليه الصلاة والسلام. Siraaxii si hafachuudhaa ta'a. ولا تظلم أحدا. Yoo Rabbi sodaatte ilma namaa tokkollee hin miidhin. يا عبد الله ويا أمة الله. Yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, ittaqillaaha ta'aalaa. Rabbii ol aanaa ta'e sodaadhu. Walaa ta'kul haraaman. Waan haraam kana hin nyaatin, haraam irraa fagaadhu. Waan garaa keetti gan nyaattu eeggadhu. Yaa Abdallah wa yaa amatallah, yaa gabricha Rabbii yookaan gabrittii Rabbii. Ittaqillaaha ta'aalaa walaa taqtarif isman. Diliidhatti hin dhiyaatin, dilii irraa fagaadhu. Ittaqillaaha yaa Abdallah wagudda basaraka anil haraam. Yaa gabricha Rabbii, waan haraam ijaan eeguurraa iyyatee qaqqabadhu. Gaaf tokko dhufuu ta'a kanati irraa sheenaytu. Ijatee haraam irraa qaqqabadhu. Akkan taanetti ijaan naman laalin. Yaa Abdallaahi, ittaqillaaha ta'aala. Yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, Rabbii kan kee sodaadhu. Waxahhir ammaa harramaka Allah, harrama Allahu sam'ak. Waan dhageeffattu keessatti Rabbii kee sodaadhu. Gurra kee kana haraamiin hin dhageeffatin. Ragaadhaan sirra jira, Rabbiin raga sirra bahuu jira. Guyyaa gurri ati isaan dhageeffattu kun ragaa sirra bahuu dhufuudhaa ta'a. Yaa Abdallah, ittaqillaaha ta'aala wanaqqi ani rijsi waddanas. Diliirraa, wasaka adda addaa keessa qalbii teetiin deemuurraa lubbuu tee qulqulleessi. Qalbii tee tana qulqulleessi. Yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa: inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulaa. Rabbiin akkana jedha: inna sam'a, dhagayaan keetii fi ijji teetiis, onnee qalbiin teetiis, jarri hundi gaafatamuudhaaf ta'a. Kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulaa. Jarri kun hundinuu fuulduree Rabbii gaafatamuuf ta'an. Maaliif haraam nyaata? Maa haraam dubbata? Arrabaan maa cubbuu ragaa namarra baata? Maaliif nama hamatta? Maa nama walit dirta? Haadhaa huwa kanarraa gaafatamuu jiraata. Fattaqillaaha yaa Abdallah. Yaa gabricha Rabbii, Rabbii kan kee sodaadhu. Haraam keessa osoo ooltuu, haraam osoo dubbattuu, osoo herreggii hamtuu yaaddu, hallayyaan qabriidhaa siin hin citin. Obboleessa kiyya ka Islaamaa, warra lubbuu fi tiisu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Abdallahi, laa tatakabbar ala alcibaad. Yaa gabricha Rabbii, uumaa Rabbii tana irratti hin boonin. Anaa garee qaba jettee namarratti hin boonin. Anaa jabaadha jettee gabroota Rabbii irratti hin boonin. Ana cindii maalin? Anaa qabeenya kiyya qaba, akkaan fedheen nama godha jettee namarratti hin boonin. Yaa Abdallahi, laa tatakabbar bimulkika. Yaa gabricha Rabbii, aangoo teetiin namarratti hin boonin. Innaka lan takhriqa al-arda walan tablugha al-jibaala tuula. Bal atii kun nama waan taate hin beeki. Ati boonaa ooltus dachii tana aangoon tee gaxuruu hin dandeessu. Qabeenyi kee dachii gaxuruu hin danda'u. Walan tablugha al-jibaala tuula. Namarraa dhadheerattee bobaa bantee deemaa ooltus, bar dheerinaan gabaabaa kanaa samii tuquu hin dandeessu, hin beeku. Kullu dhaalika kaana cinda rabbika sayyi'u. Akki ati itti jirtu kun Rabbii kee biratti hamaa akka ta'e quba qabaadhu. Rabbiin akkana jaa, obboleessa kiyya ka Islaamaa. Jibbamaadha yaa amalli akkanaa kun, Rabbiin Quraana keessa dubbata, yaa obboleessa kiyya ka Islaamaa. Wayaa Abdallahi, laa taqtarib bizinaa. Yaa gabricha Rabbi, sagaggaalummaa qarqaran bahin. Ibaadaa teetiif fuula deebi. Jecha sii fi sagaggaalummaa, hariiroo sagaggaalummaa walii oofurraa muri, obboleessa kiyya ka Islaamaa. Yaa Abdallaahi, laa tashrabi ilkhamra. Yaa gabricha Rabbi, Rabbi sodaadhu. Waan nama sakraansaa, waan nama macheessaa dhuguurraa Rabbi sodaadhu. Duniyaa keessa jirta. If eeggadhu, obboleessa kiyya ka Islaamaa. Wayaa ummata Islaam, warra lubbuu fi duniyaa keessatti if eegee Rabbiinis halaaka irraa isaan eege Rabbi nu haa taasisu. Aquulu qawli hadha wa astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'iri almuslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafuurur rahiim.